العاصمة القطرية معنا من هناك فرح الزمان شوقي لتضعنا أكثر في بيان الدول الإسلامية والعربية. نتحدث عن وزراء Aloo, assalaamu alaikum warahmatullahi. Hordoftoonni Adaabbatu, baga nagaan nu eddanii. Hadha oduu haaraa isin qabadhee dhiyaadhee jira. Amma gabaabumatti gara oduu haaraatti isin geessa. Har'a biyyoonni Arabaatii fi biyyoonni kaana Afrikaa irratti wal gurmaanii biyyoonni saddeet dhimma waa'ee Gazaa irratti halli itti godhuudhaaf biyyoonni saddeet irratti murtii dabarsanii jiran. Idaaraan Filistiinis murtii dabarsee jira. Hadha darbannaa cimaa Israa'el irratti miidhaan cimaa fi lallaafoon ga'ee jira fi miidhaan ciccimaan ga'ee jira. Yoo xiqqaate xiqqaatee nama haga 50 haga 85tti du'anii jiranii saayinstii Israa'el keessa jechuudha. Ammas qabsoon ummata Filisxiin itti fufaa, of duuban deebinu. Haga oduu bira qabadhee deebi'uuf nagaan naa tura, horaa bulaa.